Jiraame? Yaa. Jaalala. Obbolummaa ilaan duraa. Akkasitti dumaashii kiyyallee maqaan isaa qayyaramee Oromoo dhagaya. Abdii Cirollee ja'an booda. Dhumaashii maa qayyartereet? Hundi wal dhageenyu. Anan gaarraatitti illee egaa uummanni namni gariin yoo isiniif fakkaatee jiraate, biyyoo tana haala jaalalaatiin jaalallee tiyyaa maalii jedhee maalii warri jettan dogongortaniirtu. Warri na beeku na beeka waan ta'eef, anaaf isiin best obboleettiidha. Obboleettiin ol wanni caalu immoo hin jiru. Ana akka nama tokkootti kan bira dhaabadhe, akka nama Oromummaa, nama obbolummaa, just wal bira dhaabanne waliin jirra. Bifa jaalalaatiin, bifa maaliitiin osoo hin taane, jaalala obbolummaa kan isii hin moofne, isii hin jijjiiramne, isii namni wal dhiisee wal bira hin deemne, kan itti onnee wal hin miine, kan itti ganzabas waliin kan waan meeqa itti waliin goone, obbolummaa dhiigaa caala obbolummaa normal hin jiraami. Fiqirii amma zamana kana jedhanii torbaan tokko booda wal miidhanii, wal rakkisanii, wal boochisanii wal biraa deeman osoo hin taane, anaaf micayyoo lubbuyyee yookaan arafaatiin kan waliin nu fide jaalala obbolummaati. Kan biras hanga danda'uun bira dhaabadhe, kan namni na bira dhaabates jaalaluma obbolummaa na cimsuufi waan ta'eef, gara biraatti warri fudhattan asumaan isinii dhaamuu barbaada. Itti aansee immoo ni beektan je'ee yaada. Kan sanirra hafe gara ilaalcha biraatti akka nama fudhannee isiniin jechuu barbaada. Isinillee yaada muraada isii Rabbi guutee fi rakkoo san keessaa baasee bal'ootti Rabbi isii haa baasu, bakka yaadde Rabbi isii haa geessu, mul'ataa fi fakkeenya shamarranii haa taatu, dagmoonni taatii isiinuu jabduudha. Kana akkasii akka naa beektan barbaada. Gama biraatiin immoo yoo waan dubbattu jiraatte dubbatti Arafaatillee. Okay. Anilleen waan jechuu barbaade, galatoomii duraan dursee zajaa hanke addunyaa kiraa Rabbiin si haa milkeessu siin jedha. Ka lammaffaa, dhugumaa duraanillee inuma nama galuuf ni galaa. Ani egaa dhugumatti si jaaladhee beektaa duraan. Onnuma qulqulluunis si jaaladhee duraan. Kana xaabiyaan garaagalee guyyaa. Xaabiyaan garaagalee nama. Amma sin jaaladhu kaan amma. Amma sin jaaladhu duraan. Ani si jaaladha, ati yoo nan jaalanne illee si jaaladha. Jaalalli mani haragaa jaalala ka jedhan kun, jaalalli gogaan nama tokko bira hin jira, tokko bira jiraate faayidaa hin qabu, miidhaa malee sii galee. Jaalala obbolummaatti waa hunda dabra. Jaalallee warra jedhan kana kan zamana kanaa argaan jirtu. Jaalalleen zamana kanaa takki faayidaaf walitti dhufaa, takki immoo yeroo muraasaaf yeroo waliin dabarsuuf walitti dhufaa. Jaalalli obbolummaa. Galatoomii, amma ni gabaabsitee barati. Gabaabsitee barati. Gabaabsi. Kanaafuu ati ani duraan akka waan kara biraatiin sitti dabalamee hin ta'in gaa kana ooftaam bukoo. Walaa qabannu. Ati akkuma Bara ati natti dabalame sin hin jenne, bareeda. Dhagaye. Duraanillee ani sin jaaladhaa sin jee. Gin eegaa akkanatti baafatte, ani sin jaaladhu. Gin akka obboleessaa akkuma ati jette sanitti addunyaa kiraa sin kabaja, sin jaaladhaa. Sin jaaladha. Buutaa qabdaa jecha duraanii sanitti. Ammoo Hawaasa. sana keessatti wanti inni sitti dhaammatu. Lubbiyyee minaan mina waliin hin jenne. Natti naariidha. Haa obbolummaatti na Lubbiyyee maa obboleessan illee hin jedhani. Jawan. Lubbuyyee, walaa qabannu lubbuyyee. Naan hin jettu, wallahi naan hin jettu. Wallahi bilaa naan hin jettu. Wallolleetti adda cinnee hafna akka wanti fedhan irraaftu. Ee kana oof. Ee kana oofta lubbuyyee. Kana oofta. Naan hin jettu. Maaf siin jedhu maaf. Naan hin jettu. Deem lubbuyyee friend teetiin hin jee. Anis kan hin jaaladhu hin jaatis tajaajilu hin jee. Ana Ni dhageessaa bahi gaafa. Dubbiin kan akkalin bakka. As deebiitiif sinnaan. Waan isin jedhe sun tasgabbaa'e. Abdii eebbannaa jedhanii. Lubbuyyee. Qoy kaasee. Laa, lubbuyyee naan hin jiru. Fati, lubbuyyee naan Lubbuyyee. Tak. Naan hin Walaa jiru. qabannu. Walaa Lubbuyyee. qaba kabajaa dhageessa. Jedhaa waatte. Oi, naan jeen. Oi, Ee kana oofti. Binneen ni dhiisati mee maal gootaa goota. Jedhaa waatte. Xaabiyaan galagalin walaa qabannu. Zammas. Dhageesse itti shaashee kun wanna jiru already ammatti kan waliin hanga ammaan tursiise gara qulqullummaa keetii, gara laafummaa keetii, Maa qulqullummaa akkas keetii. naan hin jeen, duraanumaa sin jaaladhu. Si jeetiin diiramee gadhiisee maa naan hin jeen akkasumaa. Maal koo qabalee sa'aatiin hin jira, ammallee duraa siin jee. Dabaree chance xiyya na gubtee dhiise amma. Ati jecha ganaa karoora baay'ee qabda. Chance na gubtee amma yoon ganaa barbaadde. Maaliif si gube? Ee kana oofti hadha. Fati, as biratti Wanni amma akka nama takkaa fi mireen gaafa san dhiirti feetee dhuftee dubartiin na fakkaatan jedhanii narkusi malee. Kan Maa dubartii. suni gaane kana duras yoom akkasii abdii si kenne lubbiyyee, maaliif miira keessa? Ani dura qara bar qara gaafaan sirgisan gaafate shaa. Gaafa sanis wayi si waa na jaalataa, ammas si jaalataa bara. Ammallee garuu ammas si jibbee dhugaa. Maaliif jaalatti gama tokko Haara rakkoo dhiisi, as jedhee si baraadhee si bira gazaaruu jaalattee. qaba. Lubbuyyeen minin tasaa Lubbiyyee yeroon ka jijjiiramaatii mi'atama fakkeenya nama baay'eeti. Ati bar moodeela beektaa? Moodeelli kan uffataa qofaa miti, sii galuu wanna qabu. Dhageesse? Wallahi isatu maqaa kee Moodeela jecha Gaafii takka irraa qaba. Fataashoo. Isiin tun amma jecha dhimma jaara isiin waan biratti illee haa fudhattu, sii galee isiin siin haga walitti dabalamtee, tokkoffaa jireenya ofii keessatti, jireenya kee keessatti, jireenya kee challenge meeqa keessa akka tartee bakka kana geettu waa hedduu yaaduu qabda. Fati ammootu eega obbolummaa siin jedhe, atillee obbolummaa mattee, obbolummaa jechuun ammootu laal waliin nama hin buusu, obboleessa jechuun. Afaan isin jaalle jetta garaa dhoyfattee na sobda. Boona man dhageettu gizee garii harkaa hin kalaqalama. Kan biroo filatta an afaan dammaa na sobda. Maal si sobe inni gannaati cubbuun? Afaan dammaatiin illee si sobe hin jiru, lubbiyyee. Lubbuyyeen ani seenaa bakka nu sobu waannan. Eshi koo akka miira keessaa bahi. Awwaan siin jedhu, ati amma maal akkanaa taatu feeta beektaa? Moodeela beektaa? Moodeela jechaan kan uffataatii miti. Moodeela shamarranii, moodeela nama rakkoo argee, moodeela nama bal'oon illee akka dhuftu beeku, moodeela nama jabduu, nama confidence ofii qabu baay'eetu jira, beektaa? Namni akka keetii kun sii galee ati isaaniif mul'ata yookaan fakkeenya akka taatu laal, nama dadhabduu osoo hin taane nama kamuu rakkoo qaqqabaa akka gootee agarsiisuu dandeettu akka taatuuf waan si dhaamu keessaa, waan na dhageettu keessaa, sirriitti na dhagaye, daqiiqaa 2 qofaan si hima. Ati fakkeenya shamara, fakkeenya shamara rakkattee, fakkeenya nama bal'ootti bahee nama jijjiiramuu danda'u, nama just baqa fakkeenya maalii sin haa jedhu, moodeela akkasii akka taatu barbaada malee as biratti jaalala jinni jaankaa dura mallaqa dursa, dura karoora dursa, dura mul'ata dursa, sii galee? Ati amma mul'ata baay'ee qabda. Rakkina gasi qabee mul'ata sanirra gahii, achi booda kanatti deebite, step lammaffaa, sii galee? Jalqaba namni kamuu kasi jaalatu yoo ati qabaatte. Baataalee jirti dubbisan. Nice. Yoo ati amma gaa amma namni Finfinnee kana keessa mashajaa makiinaa fidee amma waggaa takkatti hin bitadhu naan jetti. Baay'ee karoora baay'ee qabdi. Amma ati dhuftee waggaa 1, waggaa 2 dalagattee biyya irratti waan ambaasaadara. Dhaggeeffadhu, nama karoora baay'ee karoora qabu meeqsee gaafatu. Istiraateejii isii, karoora isii jechuun waan baay'ee natti himte, sii galee? Naannoo mashajaa makiinaa wayii deemnee dingatuma dhaabanne tummee qabna naan jettu, waagaa calculate gootee, wallaahi dhuga baa calculate ol baafatte dhaimee naan jetti, ji'a takka daboos biyya meeqa dhufa faayefti. Wallaahi. Karoora baay'ee qabdi. An garuu nan beektu malee fatishoo kiyya kaa an bar garuu ajannu malee kaa sirriitti wallaahi dhuga yoo waan qabaatte fara qabda. Yoo waan qabaanne fara hin qabdu. Sirrii. Sirrii kiyya dhuga baanta. Osuma fikiriin jiru, fikiriin goggogaa qirqir godhee nama hambisaa itti ture. Osuma fikiriin jiru laal fara dalagaa. Maniin jiraachuu qaba yaa. Goggogaan kun si qabeen qirqir godhee akkasii nam bisne dhaamsi sii galee. Bakka fati fixaanne bakka naaf feti. Wallaahi. Walii galleessa. Walii gala, lubbiyyee. Ati gaafa kam wal qabdaan adii nu gammachiistu beektaa? Gaafa kami beektaa? Gaafa nama jabduu taatee. Akkam godhamee amma? Anis hawwata tumaashii jedhu ammallee. Ani fatii kiyya silaa fi wallaahi kan nama dalagatu nama amata takka keessa jijjiirama fidee si garsiisu. Bakka kana sirra barbaadde. Achi booda fikirii deebina siin hin jenne? Gaafa jalqaba Sumaalee jirtu maal siin jedhe? Ni yaadatta? Fatii kiyya bara jijjiirama sadii hin qabdu. Jalaa hin dhagaye yeroo san maal siin jedhe, ni yaadatta yoo ta'e? Jarjaruun gaarii miti. Ati gaafa Jaalala dhiisii. Raawwachaa jennu. Na dhagaye, jaalala dirqii walaa qabame. Walaa qabame. Anaafati kan waliin deemuu dandeenyu gaafa kamii siin jedhe? Gaafa ati dalagattee beeksisa harka qabattee hiramtee waan wayii qabaatte, sii galee, rakkoo sana keessaa.